Kitaabu Tawhiidii bar. وقول الله تعالى. Wa qawlullaahi ta'aalaa jechu kitaabu tawhiidii jiiboo. كتاب التوحيد. Kitaabu tawhiidi Rabbi tokkoomsutti dubbatan jechu. Tawhiid jechuun tawhiid rububiyyaa, tawhiid uluhiyyaa, tawhiid asmaa'i wa sifaat. Tawhiid rububiyyaa jechuun ifraadullaahi azza wa jalla bi'af'aalihi, dalagaa isaatiin kophaa baasu. Tawhiid uluhiyyaa jechuun ifraadullaahi azza wa jalla bi'af'aali ibaadi, dalagaa gabrootaatiin. Dalagaa Rabbiitiin Rabbi kophaa baasuudha jechuun Rabbi malee namni duniyaa aakhiraa wajji dalage hin jiru jechuudha. Tawhiida uluhiyyaa immoo ifraadullaahi azza wa jalla bi'af'aali ibaadi yoggoo jedhan, namni gargaarsa irra barbaadan, ka dirmachuu irra barbaadan, ka qodhaa godhaniif Rabbi malee hin jiru jechuudha. Namni geebaranii gabbaran Rabbi malee hin jiru jechuudha. Namni tumsa irra barbaadan Rabbi malee hin jiru jechuudha. Tawhiidul asmaa'i wa sifaatiin ammoo ifraadullaahi azza wa jalla, Rabbi kophaa baasu, biasmaa'ihi wa sifaatihi, maqaa mallattoo isaatiin jechuudha. وقول الله تعالى. Jecha Rabbiitii fi baaba. وما خلقت الجن والإنس. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ja إلا ليوحدون jechuudha. Namaas, jinniis, duriis, ganaas, samittiis, dachittiis hin ajajne, hin uumne akka Rabbi tokkoomsaniif malee jechuudha. وقوله. Ammaas. ولقد بعثنا في كل أمة. Wallaahi قد بعثنا ergine, kullii warra durii fi kana keessattuu ergaa ergine. رسولا. Ergaa ergine. وأن اعبدوا الله. أن اعبدوا الله, rabbuma gabbaraa jechuudhaan anii mufassiraa jedhaniin هي الواقعة فيها معنى القول دون حروفه kajan jechuudha. أن اعبدوا الله, rabbuma geebaraa gabbaraa jechuun ergine. واجتنبوا. واجتنبوا الطاغوت, heerarraa fagaadha, seerarraa fagaadha, shayxaanarraa fagaadha jechuudha. وقوله. Ammas. وقضى ربك. وقضى ربك, rabbiin mure, niis murteeyse, firdii godhe. ألا تعبدوا إلا إياه. Isa malee geebaruu dhabuu, gabbaruu dhabuu murteeyse. وبالوالدين إحسانا. Haadha abbaafillee tola toluudha, haadha abbaafillee tola toluu, gaafa jiran kaddamu, eega du'an du'aa'ii godhuudhaaf. وقوله. Ammas. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. واعبدوا الله, rabbuma geebaraa gabbaraa. Cibaadaadha jechuun اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة جميع. وقوله. ولا تشركوا به شيئا, waa takkallee cidaan qabina, أي شرك كان، إنسيا أو جنيا أو ملكا، فضلا أن تشركوا به صنما لا ينفع ولا يضر الله. وقوله. Ammas. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم. قل ji yaa Muhammadoo, mee walit dhufa, mee walin naa kootta, waan Rabbiin isinirra haraam godheen isinirra qara'amee naa walit koottaa jii. ألا تشركوا به شيئا. Waa takkallee Rabbi cinaa geebaruu gabbaruudha haraam godhe Rabbi. قال ابن مسعود رضي الله عنه. Abdallah ilmi Masuud akka je. من أراد أن ينظر. من أراد, namni fedhe laaluu, namni fedhe eeguu, namni fedhe. إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم. Gara dhaamsa hurna Nabi Muhammadiin biyyaa dhaame laaluu namni fedhe, فليقرأ. التي عليها خاتمه. Ta booddeensaa, ta duuti isaarra taate laaluu namni fedhe. فليقرأ قوله تعالى. فليقرأ قوله, jecha Rabbii ka aayaata sadihii haa dubbatu, ka duraa keessa shani, ka boodaa ammoo afuri, karraa boodaa tokko jechu. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم. قل تعالوا, walinnaa hootta, waan Rabbiin isinirratti haaraam godheen isinirra qara'a jechuun la sharxiin namni da'awaa dabarsu dura namni namaa olit dhufu. Hogguu walitti dhufan booda waa namaa himan jechuu jira. Dura wali kootta waan Rabbiin haraam godheen isinirra qaraa wali kootta haya. Allaa tushrikuu bihi shay'an. Waa takkallee cinaa geebartanii gabbaruu dhabuudha Rabbiin isinirratti dirqama godhe. Ilaa qawlihi. Hamma jecha isaa. Wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman. Wa anna haadhaa jarri shanan jarri saylan kuni siraaxii karaa kiyya diriiraa kan tahe. Subhaanallaahi. Hayyee. Fattabi'uuhu karaa diriiraa kana deema xurreen deemina diin irraa isin hin maqaa ka jedhu.